بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa tokko of gaafattee beektaa? Qabriin akkas deemaa jirtu, guyyaan qiyaamaa akka dhufeen dabrin, guyyaa tokko akka malakul mawtii wal arguu deemnu, ruuhii nu keessaa baatee siree janaaza irra fe'amnee turullee, tarii ariifatullee, guyyaa tokko warra qabrii akka ta'uu deemnu of yaadattee beektaa? Namni waan kan irraanfatu hin jiru. Amantiin addunyaa hundi, warri Rabbi waakkatellee, warri Rabbitti amanellee, warri Islaamummaa keessa jirullee, amantii Islaamaatiin ala jirullee, hundi isaa du'atti walii galee jira. Walaakin yaadachuun barbaanne malee namni dagate hin jiru. Garuu ati dagattullee isiin sin dagattu. Guyyaan qiyaamaa guyyaa dhufuun isaa shakkii hin qabne. Bakki nuti dhaquu deemnu qabriin awwalu manaazilil aakiraa, manneen aakiraa keessaa ka jalqaba qubatuu deemnu qabri akka ta'e hundi keenya ni beekna. Siinqii guddicha ka namni osoo hin qabatin yoo dhaqe ganda san keessatti salphinni isa eegalurraa tokko, kama qaala sayyidu sahaabaa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu an, "Alqabru sunduuqul amal." Abi Bakri waan jedhe, qabriin sunduuqa yookiin saaxina hojiiti jedhe. "Man dakhala alqabra bighayri al-amali as-saalih", namni hojii gaarii malee qabrii seene, "kaman dakhala al-bahra bighayri safiina", nama markaba yookiin doonii malee galaana yaabbate jedhe. Wanti isa mudatu salphina bishaan isa fudhatudha. Namni hojii gaarii malee qabrii dhaqellee salphina ibidda jahannamtu isa qabata. Abul Faraj Ibn al-Jawzii rahimahullahu rahmatan waasi'a, 505 yookiin 510 kan dhalate, waan jedhe: haala tamra jirtu kun, akki tamma ta'aa jirtu, itti jiraataa jirtu kun, "إن كان يصلح للموت أو للقبر فاستمر عليه". Hojiin amma irra jirtu, wanni ati dubbataa jirtu, hojjetaa jirtu, guyyarraa halkan irraa hojjettu kun du'aaf hin ta'a, qabriifillee ni deema, ni deemsisa, qabriifillee ni bareeda jettee yoo ka yaaddu taate, rakkoon qabu, ana akkana jiru yoo malakul mawtii dhufe, ana akkana jiru yoo qabrii seenillee rakkoon qabu, abdii qaba jettee yoo waan sanirra jiraatte, فاستمر, itti fufi, karaa milkaa'inaa gubbaa jirtaadha atuun rabbaate. وإن كان غير ذلك, yoo ammoo hojiin ati itti jirtu kun osoo amma tasa qabriin dhufte, osoo tasa har'a duuti dhufte, osoo har'a malakul mawtii dhufee mana kee ol seene, salphina na mudata jettee ka ofitti beeytu taate, dafii of dhaqqabii osoo salphina hin seenne jedhe. Wanti dubbii kana kaaseef, qabeenyi guddaan guyyaa qiyaamaatiif nu qopheessinu, siinqiin guddoon nuti qabriif qopheessinu qalbii teenya. Mee of gaafadhu. Gaafii dhugaa of gaafadhu, gaafii sobaatii miti. Dhuguma qalbiin tiyya jirti moo duute? Dhuguma qalbiin kiyya fayyaa qaba moo dhukkuba qaba, dhukkubsatee jira jedhi of gaafadhu. Wanti ani qabxii kana kaaseef, dubbii kana si gaafadheefi, qabeenyi guddichi nuti guyyaa qiyaamaatiif qopheessinu, siinqiin bareedduun nuti qabannee qabrii ittiin seennu qalbiidha. Guyyaa tokko gaaffii dhugaa ka soban taane of gaafattee beektaa? Dhuguma qalbiin kiyya kun qalbii qabrii tolumu? Qabrii qalbii qabriin tolle jettee of gaafattee beektaa? Ibn al-Qayyim al-Jawzii waan sin jedhu, من صيدليته, faarmaasii isaa الداء والدواء kitaaba jedhu keessatti waan sin jedhu, qalbii makee ilaalee jedha Ibn al-Qayyim. Haaluma amma qalbiin kee jiru qabriin kee jirti jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii caffee imaanaa ta'e, qabriin keetillee caffee jannataati jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii munaafiqummaa fi ma'siyaan itti tuule, كلا بل ران على قلوبهم irratti tuulamee ma'siyaan haguuge ta'e, وكذلك قبرك حفرة من حفر النيران, boolla ibiddaati jedhee, baatiraa daabboo itti bilcheessan jechuudha. الحسن البصري رحمة الله عليه: "ابحث قلبك في ثلاث مواطن", bakkuma saditti qalbii tee check of godhi jedhe. Jirti moo duute? Dhukkubsatte moo fayyaa qabdii? Bakkuma sadii qofatti of laali jedha Hasan al-Basrii min saadaati taabiciin rahimahullah. Jalqaba inda samaa'i al-Qur'aan. Yeroo Qur'aanni qara'amu ma'anaa isaa beeytee beekuu baattee Qur'aanni wayta qara'amu. Qur'aana jechuun kalaama basharaatii miti. Haasawa makhluuqaa yookiin uumamtoota ardiif samii keessa jiruuti miti. Haasawa Rabbiiti. Kalaamuhu min sifaatihi. Qur'aanni wayta qara'amu ma'anaa isaa beekuu qofaa miti kan nama boochisu. Qur'aanni yukallimu kulla khaliyyatin fiik. Seelii, dhiiga, morgaya, lafee, foon qaama kee keessa jiru hunda dubbisa. Li'annahu sababni kalaama kanatu kalaama isa foon kee uumeeti. Isa lafee kee uumeeti, morgayaa fi seelii kee uumeeti. Yeroo Qur'aanni qara'amu qaamni kee yoon socho'in, bakka Qur'aanaatitti yoo rifatin, ta'thiir effektii wahii yoo sirratti hin dhagahamin of laali jedhe. Lammaffaa fi majaalisi dhikri, bakka da'waa gorsatti godhan, qorsa namaa kennan, dawaa imaanaa namaa kennan ulamaa'ni, sheekonni. Masjida dhuftee, bakka da'waa dhayxee, bakka muhaadaraa dhayxee, jijjiirama wahii ofirratti hin argin, socho'iinsa qaama keetii, bakka lama jedhe kun. Inni sadaffaa waqta al-khulwa, yeroo kophaa kee jirtu, yeroo adda baate, wayita ijji Khaaliqaa qofti si agartu. Ijji makluuqaa ilma namaa sin agarre, arrabni ilma namaa dhaqqabee si faarsuu fi si faansuun dhaqqabne sanitti kophaa kee wayita jirtu, yoo miirri iimaanaa, miirri aakhiraa, ka guyyaa qiyaamaa, ka qabrii, ka qalbii isa dhugaa keessa keetiin ka'in, fa'lam anna albaaba muglaq, balballi kee, hulaan tee cufaa jirti, dafii of dhaqqabi jedha Alhassan Albasriin rahimahullahu rahmatan waasi'a. Sadarkaa kana maaliif qalbiin barbaachisaa ta'e? Rabbiin Qur'aana keessatti على لسان إبراهيم عليه السلام قال: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyyaa qabeenyaa fi ilmaan bu'aa takka hin buufnedha Rabbi guyyaan qiyaamaa. إلا من أتى الله, nama Rabbitti dhufe malee. Maal fidee? بقلب سليم, qalbii qulqulluu fidee dhufe malee jedhe Rabbi. Asitti nama salaata nagayaa fide hin jenne, sooma nagaya bareechisee fide hin jenne, hajjii bareechisee fide hin jenne. Hin bareechisinii mee beeki. Kun hundi isaa akka waan saamunaa gosa adda addaa ليغسل القلوب, qalbii kan haa dhiquuf godhameeti. Guyyaa qiyaamaa qabxiin guddichi barbaadame onnee nagayaa, qalbii nagayaa tan shirkirraa qulqulloofte, Rabbii wajjii waa gabbaru yookiin Rabbuma dhiisanii waan biraa gabbaru, bid'aadhaa fi waan dur hin jirree shari'aa keessa sammurraa uumanii shari'aa rasuula Rabbiititti faalanirraa nagaa bahe, ma'asiyaa kabaa'ira gurguddarraa nagaa bahe, sagaa'ira xixiqqoorraa nagaa bahe, kana qabattee dhufutu guyyaa qiyaamaa milkaa'ina irraa tokko. Iccitiin qalbiin sadarkaa kan argateef maali? Ulamaa'ni waa gara 20 lafa ka'an. Sanirraa tokko أنه الملك, qalbiin mootiidha. أمير الجسد, hoogganaa qaamota kanaati. Yoo harki rukute kan irraa gaafatamu qalbiidha, isatu fedhe. Yoo miilli dhiite kan irraa gaafatamu qalbiidha, isatu fedhe. Namni tokko osoo deemu karaa lama itti dhufee keessaa tokko filatee itti deemu, namtichaa miti ka waan kana godhaa jiru, qalbiidha. Ajajni qaamota guutuun guututti qalbii irratti rarra'a. Kanaaf rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم ألا إن في الجسد مضغة, dhagayaa jedha rasuuli Rabbii, qaama namaa guddaa kana keessa مضغة, kutaa foonii mura gurshaa xiqqoo namni alanshaaf foon muree afaan kaahatu fakkaatu takka jira jedhe Nabi Muhammad. Bifti qalbiilee sanuma fakkaatama, waan dhiiga fakkaatuu fi alanshaa namni alanshi fakkaata. Rasuulli Rabbii hadiisa kana keessatti waan xibbii fayyaadhaan wal qabatullee lafa kaa'e. Rasuulli bara fayyaan sadarkaa har'a irra gahe kanarra hin gahin, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. ألا إن في الجسد مضغة, qaama namaa kana keessa kutaa foonii xinnoo takka jira jedha rasuulli. مضغة إذا صلحت, yoo foon xiqqoon sun tolte, isiin sun dhiqamte, bareedde. Quality bareedduu qabaatte, salaha aljasadu kulluhu, qaamni guutuun isii faana tola jedhe Rasuulli. Yoo isiin sun achii badde, kararraa mayxe, dhukkubsatte yookiin faalamte, dhoqqoofte, dhukkoofte, fasadal jasadu kulluhu, qaamni guutuu wayta san bada jedhe Rasuulli Rabbi. Wanti isii isiin sun jedha Rasuulli alqalbu, qalbiidha jedhan. Ajajoonni ma'siyaa ta'e, khayrii ta'e, arrabsuu ta'e, faarsuu ta'e, rukutuu ta'e, rukuttaa namarraa qabuu ta'e, gad deemsa ta'e, ol deemsa ta'e, hundi ka itti gaafatamu qalbiidha. Li'annahu al-malik, mootii qaamaati qalbiin. Lammaffaa, al-hadaful mushtarak, qalbiin goolii sheeriiti. Goolii sheerii jechuun maal jechuu? Al-hadaful mushtarak. Goolii tokko jira qaama namaa kana keessa. Gooliin sun qalbii jennaan. Sheexaanni illee gara goolii taphata. Goolii qalbii kanatti. Malaa'ikaalleen gara goolii kanaa taphatti. Malaa'ikaan si kana khayrii sitti galchitee, khayrii war si barsiiftee, hojii gaggaariidhaan akka ati leenji'amtee sadarkaa bareedduu dhaqqabdee sadarkaa malaa'ikaa dhaqqabdu yookiin malaa'ikaa ol dabartu feeti malaa'ikaan. Khayrii sii laaffisuu, araarama Rabbii sii kadhatuu, si bira dhaabbatu malaa'ikaan. Alhadaful mushtarak, malaa'ikaalleen qalbii tana barbaaddi khayriidhaan dalaguuf. Shayxaannilleen xiyyeeffannaan isaa harkatti hin fiine, shayxaanni harka ma'asiyaa dalasiisutti hin fiigu. Ija ma'asiyaa dalasiisutti hin fiigu. Hin beeka, shayxaanni sirritti beeka. Bakka tokkocha yoo qabatan hiddi guutuun nama faana socho'u. Waan beekuuf bakki guddaan shayxaan irratti xiyyeeffatu qalbiidha. Jalqaba balbala wanni inni ittiin dhadhahu waswasaadha. Waswasaadha rukuta dura. Gaafa waswasaa jalaa ati balbala bante, ibaadaa kee daaraa godhacha booda seenee. قال أبو حامد الغزالي وهو من أطباء القلوب في كتابه إحياء علوم الدين keessatti، أبو حامد الغزالي محمد بن محمد بن محمد بن أحمد maqaan isaa، رحمة الله عليه، waan jedhe: akkuma mana suuraa fi sareen jirtu malaa'ikaan rahmaan hin seenne, qoma qalbii ma'siyaan sareedhaa keessaa dutu, sareen keessaa dutu, sareen tun saree zaataati miti, saree ma'siyaa gosa adda addaa, taaboota taabota as keessaa dutu jechuu, as keessa taa'u iimaanni illee hin seenu jedhe، رحمة الله عليه. الهدف المشترك, goolii sheeriidhaan taphatamu, malaa'ikaalleen gara qalbii taphatti, sheexaan illee gara qalbii taphata. Ka keessaa ati deeggartee barranyaa yookiin immoo kan goolii tiksu imaana kee jalaa gorsite yookiin ati tokko jalaa gorteen keessa bu'a. Ka keessa bu'e sun immoo haga sadarkaa jahannam si buusu si geessa. Lama. Sadaffaa, طهارته شرط لدخول الجنة. Qalbii qulqullaa'u malee nam tokko jannata hin seenu. Qulqullinni qalbii ulaagaa jannata ittiin seenan irraayi. Haga fedhe qaamni najisaahu. إنما المشركون نجس. Wanti Rabbii warri natti kafare, mushrikni warri na wallaale, na waakkate, najisa jedheef Rabbii najisa jismiiti miti kan inni baanu. Najisa qalbiiti. Najisni sareetii fi ama sareen qaama isii guututu najisa. في أصح قول العلماء. Saree haga feete yoo dhiqaa oolteen xahaartu. Namni shirkiidhaan duniyarraa deemellee ma'siyaa wahii jahannam irraa baasee wanni inni xahaaru hin jiru, isumatu عين النجاسة. Isumatu najisa. Fincaan wayi dhiqama. Fincaan yoo wahirra bu'e irraa dhiqama malee fincaan mataan isaan dhiqamu. Sababa kana mushrikni najasa wanti Rabbi jedhee fi najisummaan asitti baanu najisummaa qalbiiti qaamaati miti. Isa qalbii ka ilaalchaa ka kufrii sani ka Rabbi waakkatu ka keessa baana. Sababa kanaan namni tokko لن يدخل أحد إلا nama qalbiin isaa akka aananii adii malee nam tokko jannata hin seenu. Bakki qalbiin itti dhiqamtu laga shani. Layni tokkoffaan laga toobaati. Yoo har'a abbaan dammaqee of beekee laga toobaa dhaqee dhiqate, Rabbi isaa araarama ulaagaa toobaa guunnaan. Lammaffaa, lagni toobaa, lagni maasiyaadhaa itti dhiqatamu laga balaati. Fitnaan si bu'u, dhibeen si tuqu, hatta shawka qoreen si waraantullee yoo ati nama Rabbitti amane taate Illaa kaffara Allaahu bihaa min khaxaayaahu ma'asiyaa isaa Rabbi qoree isa waraante, dhakaa isa rukute, birciqqoo isa waraante isa yookiin isa dirte wahiitiin Rabbi ma'asiyaa irraa dhiqa jedhe. Ilmi si jalaa du'uun, manni si jalaa gubatuun, pirojektii wahii ati dhaabde lafa si harkaa bittinnaa'uun, lafti kee si harkaa hatamuun, musiibaan adda addaa garuu musiibaan diinii asitti musiibaa addaati. Walaa taj'al musiibatana fi diinina. Yoo imaanni guutumatti hatame immoo mata duree biraati sun. Ma'asiyaan rakkoon adda addaa fitnaan balaan adda addaa sirratti wal gahu. Konkolaataan siin garagalu Rabbi si haa tiksu. Mabraatiin si qabu Rabbi si haa tiksu. Dhukkuba adda addaa kun hundi wantoota ma'asiyaa namarraa dhiqurraayi. Laga ma'asiyaa isa lammaffaa ulamaa ni jedhan. Lagni ma'asiyaa sadaffaan irraa dhiqamu immoo alqabr qabriidha. Waliyaadu billaah qabriin bakka ma'asiyaan itti dhiqamurraa tokko. Ibiddi qabrii keessa jiraatu binassin min alqur'aani والسنة تواترت به أحاديث نبينا صلى الله عليه وسلم حديث نبي محمد حديثني صدركا متواترة قطعي برقه إبد جهنم قبل كيست أرقمو يوكي جنن أرقمو علماءني ابن القيم كتاب إساء الروح كيستي هل عذاب القبر دائم إلى مستمر إلى يوم القيامة أم منقطع Azaabni qabrii keessaa ni cita moo haga ma'siyaatiin haga gaafa ol ka'anitti achi bu'aa achuma keessa namarra turarratti khilaafa ulamaa fide alaa qawleyn keessaa raajiin haga ma'siyaa namticha saniitiin azabama namtichi qabrii keessatti innakum tu'azzabuuna fi qubuurikum kamaa qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam sadii inni afraffaa laga shafaa'aa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam Likulli da likulli nabiyyin da'watun mustajaaba. Cufti nabiyyootaa carraa du'aa'ii takka isaanii awwaatamuu Rabbi kenneefi duniyaa gubbatti nabiyyiin gariin ummata isaati du'aa'ii godhee ittiin eebbise gariin immoo ummata isaatti du'aa'ii godhee ittiin daaraa godhee duniyarraa galchee carraa san fixatee illaa ana ana qofattu iddakhartuhaa li ummatii yawma alqiyaama du'aa'ii carraa Rabbi naa kenne san guyyaa qiyaamaa ol isinii kaahe ummata kiyya jedha rasuuli rabbi wa innahaa isiin sun taminni shafaa'aadha wa innahaa li ahli alkabaa'iri min ummatii warra ma'asiyaa gurguddaa qabatee shirkii as qabatee guyyaa qiyaamaa dirree mahshar dhufeef isiin tun qophoofte jedha rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam ma'asiyaa shafaa'a rasuula rabbii argadha jedhee namni ma'asiyaa gurguddaa dalaguun mirga ittiin qabu haraama Shafa'aa Rasuulaa abdataa ma'asiyaa dalaguun haraama. Ma'asiyaa kamuu dalaguun haraama waan ta'eef jalqaba. Niyyaa toobaatiin, niyyaa araarama Rabbiitiin, niyyaa shafa'aa Rasuula Rabbiitiin guyyaa tokko toobadhaadhaan, guyyaa tokko ofirraa dhiqaan, yoo umriin kiyya xiqqoo achi deemee achi siqee hajjii godhee umraa godhee siistama dargaggummaa ibidda kana itti fayyadamee keessaa achi bahee ma'asiyaa toobadhaan maqaa kanaan guyyaa duuti si dhuftu akkamitti beektati? Balballi ma'asiyaa immoo takka banamnaan 99tu banama as deebiin ulfaata. Akka muka lafa keessatti marguuti. Mukni tokko qoreen fokkataan tokko gibbii yookiin naannoo mana kee keessatti yoo marge har'a mura bor mura adaa tati jettuun inni immoo hiddi isaa lafa keessa gad deema hiddi isaa. Hattaa yakuuna shajara aziimaa muka guddicha ta'ee booda hiddaa miti mirgaa miti keessa isaati buqqisuu dadhabda. Ma'siyaan akkas qabdi. Kanaaf lagni ma'siyaan itti dhiqamu inni afraffaa shafa'aa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Inni shanaffaadha ka ulamaan islaamaa lafa kaa'an ibidda jahannami. Waliyaadu billah rabbi jahannami nuuf fidin. Nama kan hunda bira tarkaanfatee tarkaanfatee carraa kan hunda ittiin araarama rabbii argatu dhabee jahannam seenu jira. Warra jahannam keessa gubatee haga sadarkaa ma'asiyaa isaatiin gubatee booda yakhruju birahmati rahmaan birahmati rahiim rahmata rahmaan rahiimiidhaan bahee maa alhayaatiin itti gadi naqanii dhiqamee jannata galutu jira. Kanaaf xahaaratuhu qulqullinni qalbiidhaa ulaagaa jannataa keessaa tokko. Inni afraffaa wanni qalbii qaama hundarraa adda godhu mawdi'u nadari rabbi bakka rabbi ilaalu iddoon rabbiin jalla fi culaa qaama namaa kanarraa xiyyeeffannaan laalu qalbiidha. Inna Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum Rabbiin boca keessan, bifa keessan, walaa ilaa ajsaamikum qaama keessan hin daawwatu Rabbi kana hin laalu. Kanarraa haajaan qabu Rabbi. Walaakin yanzuru bakka lama laala Rabbi. Yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Qoma keessan qalbii teessan akka isiin jirtu laala. Hojii keessan akka inni itti socho'aa jiru laala. Hadiisa kana keessatti wannan hubachiisuu barbaadu. Rabbiin bakka kanatti hadiisa keessa Rasuulli Rabbii maal jedhan? Qalbii teessanii fi hojii keessan laalaa jedhe Rabbi. Gariin namaa Rabbi qalbii laala jedheeti waan fedhe dalaga. Asitti Rasuulli Rabbii qalbii laala jedhee hin dhiifne. Hojiillee laala jedhe. Hojiin qalbii qofa irratti hin mirkanaa'u. Achi keessaa ol madda malee kan inni irratti dhangala'u qaama kana. Ma'siyaa fedhe laaqee, hojii fedhe hojjetee, dhoqqee fedhe keessa gangalatee namni awoo nurraa dhiisi siin jedha. Rabbiin qalbii ilaalaa jedha. Hadiisa keessatti Rasuulli Rabbii eessaa fidde hadiisa kanati? Hadiisa qalbii Rabbi qalbii qofa ilaalaa jedhu hin jiru. Yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Qalbii teessanii fi hojii keessan laala jedhe Rabbi. Inumaa unwaanu zaahiri tadullu alaa unwaani albaaxiniidha. Abu Hamid al-Ghazali hojiin gubbarraa hojjetamu kun akka keessa jiru akeeka jedha. Keessa sanii ol madda akkuma reef dubbanne amiirul badan qaama ka sochoosu, qaama ka ajaju, qaama ka hoogganu, hoggansa guutuu ka to'atu qalbiidha waan ta'eef. Bakki Rabbi daawwatu asi. Maal sirraa godha Rabbi ati gabbattee jaakkettiif surree guuturraa? Rabbi maal sirraa godha ati fuulli kee ifee osoo Yuusufiin illee fakkaatte bareedina keessa maal sirraa godha Rabbi kanarra? Funyaan qajeeluu, hidhiin bareeduu, ijji gurguddatu haja irraa hin qabu Rabbi kana. Yu'taa birrajuli samiini furdinni gabbinni guyyaa qiyaamaa laa yazinu cinda Allaahi janaaha bacuuda haga kooluu bookee hin mazzanu jedhe furdinni kun rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hajaan qabu Rabbi kanarraa. Jechoota babbareeda haasawa mimmiidhagaa haga feete beekamtii feete qabaadhu beekumsa feete qabaadhu Rabbi kanarraa hajaan qabu. Yanzuru ilaa quluubikum. Keessa kee ka ati beektu san hin beeytami akka keessa kee jedhatu beeyta. Isa san beeka Rabbiin biratti wanni mul'atu dirree bahee isa keessa jiru sana. Yooma tubla saraa'ir. Inni shanaffaadhaa wanti qalbii qaama hundarraa adda godhu. To'annoon iimaanaa beeytu taqwaa wal iimaan aw beeytu kufri wa shirk. Bakki iimaanni qubatu. Manni iimaanni head office'n guddichi iimaanni keessa qubatee qaamotatti qoodamu. Dameeleen biraanchiin isaa irraa babbanamu ka ijaa ka harkaa maali? Bakki iimaanni qubatu guddichi head office'n isaa biiroon guddichi iimaanaa onneedha qalbiidha. Bakki shirkiin qubatullee bakki irraa qoodamu bakki dhukkubni sun irraa tamsaafamullee qalbiidha. Bakki kun tabalaashaanaan bakki kun kararraa baanaan bakki kun ajoofnaan sarara isaa gadi dhiifnaan ma'assalaamaa hiika tokko hin qabu harki miilli. Kanaaf ulamaan islaamaa xiyyeeffannaan isaanii guddaan islaahul quluub qalbii ofii irratti xiyyeeffatudha. Wantoota qalbiin kee du'uu qalbiin kee sarara jireenya iimaanaa keessaa bahuu akeeku keessaa inni afraffaadha. Adamul hayaa qaanfi fixachuudha. Ummanni keenya ummanni Harar Harargeedhaa waytamammaa kan nama hin qaanfanne fi nama hin salaanne lafti bal'oodha jedhan. Namni hin qaanfanne abbaa bakka hin qabu, haadha bakka hin qabu, hawaasa bakka hin qabu, soddaa bakka hin qabu, ilmaan isaa ta isa booda dhuftu bakka hin qabu. Talafaa fixee gara samiillee ol koree Rabbiin biraallee bakka hin qabu. Dura dursoo nama Rabbii biraa dantaa dhabetu ilma namaa biraa sadarkaa fixata. Akkuma Anas ibnu Maalik jedhe man laa yastahii min annaas namni nama hin qaanfanne Rabbiin hin qaanfatu jedhe. Namni nama isa dhiyaatu wajjiin oolu waan adda addaatiif qaanfatuu danda'a namni. Namni lafa tanaa fixate isa guddaa sanii bakka hin qabu jedhe. Radiyallahu anhu wa ardaaha. Mallattoolee qalbii namaa du'uu, iimaana fixatuu, akka chaarjiin mobaayilli chaarjii fixatee baatir law jedhutti iimaanni nama keessaa baatir law jechuudha. Mallattoon tokko qaanfima fixachuu. Waan jedhan laallatuu dhabuu, waan hojjetan laallatuu dhabuu, Rabbitu na gaafataa wallaaluu, seenan na gaafataa wallaaluu, ilmaan tiyyatu bor na duubaan dhufee haasawa kiyya hojii kiyyaan qaanfataa wallaalurraa kun guutuun kan irraa dhufu du'iinsa qalbirraayi. Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Inna mimma adraka annaas min kalaami nubuwwa. Jechoota warri dur ambiyoonni dur gorsa gaggaarii isaan dhaamanirraa ilma namaa dhaqqabe. Takkaa ilmi namaa gorsa gaggaarii ambiyootaa dhaqqabe keessa idhaa lam tastahi fasnaa maa shi'ta. Yoon qaanfanne homa feete hojjedhuudha. Nama waan sodaanne innuu kama sodaatanii jetti Oromoon. Namni waan qaanfatu hin qabne bineensuma bosona keessaa haada kutee magaalaa seeneen garaagarummaa hin qabu. Mallattoolee du'aansa qalbii keessaa tokko jecha laallatuu dhabuu, nama laallatuu dhabuu, seenaa laallatuu dhabuu, hundaa olitti ta qalbiitimi ta qabrii borii laallatuu dhabuudha. Nama tokko jecha daangaa hin qabne, haasawa daangaa hin qabne, bakka daangaa hin qabnetti akka fedhetti burraaqee, aalima ol koree, hayyuu ol koree, beekaa biyyi qabdu ol koree, gootota biyyi qabdu ol koree, ka fedhe arrabsee, ka fedhe xiqqeessee, ka fedhe hamilee cabsee, mallattoon daangaa dabranii machaahuu fi maraatuu akka saree maraattetti kama hunda ciniinuu, nama hunda waraanuu, nama hunda xiqqeessuu, kun hundi irraa bakki irraa dhufu min mawtil qalb, qalbiin du'uudha. Sadarkaa maal abbaa isaa maal fida? Ka jala deemee itti cabsi goota koo hayyuu kiyya sihi namni beekaan sihi hayyuun bilchaataan namaa sihi jedhuun nama qaanfii hin qabne nama sarara jiruu keessaa bahe namooma keessaa bahe wantoonni kunniin waan laaftutti as gahuu miti. Namni waa hedduu fixee ka'ee sarara hedduu fixee ka'ee ma'asiyaa hedduu laaqee bakka kana dhaqqaba. Laaftutti namni namooma hin fixatu. Namni yoo amantii dhabellee aadaatu jira. Aadaa yoo dhabellee duudhaa biyyaatu jira. Duudhaa biyyaallee yoo dhabe namooma jira, waan namoomaaf namni dhiisu jira, waatu naan jedha jedhee. Namni kana hunda miilaan irra deemee maal abbaa isaa fidaa qofaaf waan fedhe aalama addunyaa fuulduratti, ummata keessatti, ganda keessatti, haadha abbaa biratti mallattoolee qaanfii fixachuu keessaa tokko dubartiin adeemsa keessa huccuu baafataa deemu. As-sufuur wa-tabarruj. Saalfii feekii jira feekii. Huccuu qullaa baatee wayitti nama sheekaa alima argite huccuu ofitti butti. Fake, soba kun. Kijiba. Wayita waan fedhan laaqan bakka namni jirutti, bakka namni jabaan jirutti hin qaanfatan. Yoo xiqqoo achi siqan nama biraa biratti wantoonni kun gara guddichuma biraa baqattee sanitti adeemsa keessa deebisaa dhufa. Mallattoolee du'aansa qalbii keessaa tokko qalbiin dhikkee dhukkubsatuu yaalii hatattamaa barbaaduu keessaa tokko yoo qaanfinsi keessatti dhaame. Innal iimaana wal hayaa'a qurinaa jamii'an. Rasuulli Rabbi hadiisa keessan maal jedhan? Iimaanaa fi qaanfii waa saalfachuun safuu laallatuun walitti hidhameetiin jira jedhan. Idha irtafa tokko yoo ka'e ikuun illee isa faana ka'a jedhe Rasuulli Rabbii. Wal qabata, akkanatti wal qabatee deema jechuudha. Iimaanni nama tokko keessaa godaannaan, qaanfii nama tokko keessaa godaannaan, iimaanni illee isa faana godaana. Waliin deemu, waliin jiraachuu danda'u. Likulli diinin khuluqaa. Amantiin kamuu amala mataa isaa qaba. Wa khuluqul islaami alhayaa. Amalli bareedduun islaamummaan qabdu qaanfiidha jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattaab maal jedhu? Aqbahu nisaa'i as-salfa'. Irra fokkattuun dubartii dubartii dhiira afaan keessa dhaabbattu jedhe. Dhiira deebii itti deebiftu jedhe. Afaan keessa waraantu jedhe. Jechaan gochaan ol jettee dhiira fuula keessa ilaaltu jedhe. Aljariyatu ala rijaal salfa'a jedheeni. Idditu waraantu jechuudha. Mallattoolee qalbiin du'uu dhiiraa dubartiillee hin qabu. Baratee fi baratoo dhabuu hin qabu. Beekaa fi wallaalaa hin qabu. Namni gaafa waan jedhu hin laallanne, waan godhu hin laallanne, sararaan ala bahee qalbii isaa dafee dhaqqabuu qaba. Mallattoolee du'aansaa qalbii keessaa inni shanaffaa alfarhu bilkhaxi'a, ma'siyatti gammaduudha. Yeroo Qur'aana dhageeffatan caala yeroo muuziqaa dhageeffatan keessi kee kun yoo mirqaane. Yeroo masjida teettu caala yeroo gabbaatee bakka bashannanaa fi bakka silaa fokkattuu hedduu dhayxu yoo keessi kee kun boqate. Yeroo nama tokko haqaa malee hiisiftee itti gammaddu. Qabeenya namaa nyaattee itti gammaddu. Nama tokko maqaa balleessitee itti gammaddu. Nama tokko arrabsitee xiqqeessitee hamilee isa cabsitee itti gammaddu. Ma'asiyaa wahii ka seera Rabbii, huduuda Rabbii, daangaa Rabbiitiin ala si baasu hojjettee keessi kee kun itti gammadu, itti mirqaanu, qalbiin kee du'ee jira, bu'ee jira. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi ma'asiyatti gammaduu maaliif wassafe beektu? Akka itti in ibse khasful qalbi jedheen. Khasf, citiinsa qalbiiti. Akka waan ardii wayita cittu, ardiin sochootee gadi cittee lafa keessa gadi lixxu jechuudha. Namni qalbiin isaa baqaqe kirkiree ka'eeti baqaqee citee keessa gadi kufe. Nama yeroo ma'asiyaa dalagu ma'asiyaadhaan gammadu, ma'asiyaadhaan bashannanu, ma'asiyaadhaan dhaadatu jedhan. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam kulli ummatii kullu ummatii mu'aafaa ummata kiyya Rabbiin hunda isaatu yakka isaanii ni dhiisaaf. Illa almujaahiruun warra ma'asiyaa san gadi baasee dirree afu malee jedhe Rasuulli Rabbi. Akkamitti dirree afa gabbaasee mul'isa jennaan halkan ma'asiyaa dalagaa bulee fayabiitu rabbuhu yasturuhu Rabbi isa sattaree bulchee inni immoo gabbahee facaltu kadhaa wa kadhaa hiriyoota isaa bira dhaqee magaalaa keessa deemee nama isatti dhihaatu eda akkas dalagaa bule jedhee ma'asiyaa Rabbi eda isa sattareen dhaadatu jedhe Rasuulli Rabbii gabbahee alayhi salaatu wassalaam. Har'a xiqqo mallee qaanfachuu dhabee namni Rabbiin biraa bu'ee nama biraa bu'ee ma'siyatti gammaduu fi ma'siyaadhaan yakkaan daangaa Rabbii tarkaanfatuudhaan waan safuu biyyaa cabsu waan safuu namoomaa cabsu bira tarkaanfatuu bira dabree miidiyaa gubbatti gabbahee waan gurraanillee dhagahuun namatti hin tolle ijaanillee arguun namatti ulfaatu yeroo ittiin dhaadatu agarra. Kun mallattoolee du'aansa qalbii, citaansa qalbii, kufaansa qalbii keessaa tokko. Rabbiin anallee isinillee khasaaraa fi musiibaa gurguddaa kana keessaa najaa nu haa baasu. Qalbiin kasaarraan, qalbiin cabnaan, qalbiin baktoofnaan, qalbiin akka qeeraa horii itti qalanii dhiigaa fi qoshaasha itti naqanitti kanaan wasaka kanaan guutamnaan kallaa barraana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Homa namni daddalagu kana jecha ati laaftu hojjettu gocha ati laaftutti hojjettu walirra bubu'ee walirra bubu'ee qoma kee kana wasaka godhee bakka najisaa bakka balfaa godha. Qaamni yoo dhukkubsate yoo irratti sabbarte Rabbi irraa ajrii argatta. Qalbii yoo dhukkubsate isaan adada qalbii dhukkubsatuun Rabbi irraa ittiin fagaatta. Qaamni dhukkubni qaamaa ogeeyyii fayyaa hedduu qaba. Dawaa fi qorsa illee hedduu qaba. Dhukkubni qalbii garuu ogeessa tokko qofa qaba. Wa huwa Allah. Rabbiin adda baanaan fayyaa qalbiin argattu. Qur'aana irraa fagaannaan dawaa qalbiin argattu. Dawaan isaa tokkocha Qur'aana Rabbiiti. Hadiisa nabiyyii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Rabbi irraa fagaannaan ogeessa tokkon argattu adda baatee jirta. Gogiinsa onnee osoo bishaan addunyaa kana si waraabanii dawaa addunyaa hunda sitti godhanii gogiinsa onnee gogiinsa qalbii namni jiisu hin jiru yoo gubbarraa Rabbi hayyame malee. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah hayyama ilaahiitii malee akka aalimtichi beekamaan Yahyaa bin Mu'aadh Arraazii jedhe rahmatullahi alayhi law kaana al-iimaanu fi yadii osoo iimaanni harka kiyya kana jiraate qalbiin tiyya qoma kana keessa jiraatte yoo Rabbi gubbaa sanii hayyame malee iimaan harka kiyya jiru kan as keessatti waraabuu hin danda'u jedhe itti galchuu rahmatullahi alayhi wa sadaq dhugaa dubbate. Dhukkubni qaamaa hagati jirtu qofa si laalatsa, si dhukkubsa. Dhukkubni qalbii gaafa ati qabrii seentellee achitti ibidda jahannam sitti qaba. Akkuma muka goge namni ibiddatti guuru qalbii gooydellee Rabbi ibidda jahannamitti guura. Ibnul Qayyim rahimahullahu rahmatan waasi'a akki jedhe. Innamaa khuliqati naaru li'idhaabati alquluubi alqaasiya. Ibiddi jahannam wanti uumamteef qalbii goggooyte gubdee baysuufi jedhe. Wal'iyaadu billaah Rabbitti maganfanna. Rabbiin nama tokko jibbee yoo ofi ofirraa fageessuu barbaade qalbii isaa goysa jedhe. Namni qalbii jaame Rabbiin hin argu. Namni Rabbiin arguu dhabe Rabbiin dhaba. Namni Rabbiin dhabe osoo qabeenya ardii kana guutuullee qabaatee humaa hin qabu. Namni Rabbiin qabu osoo waan takkallee qabaachuu baate Rabbiin qabaannaan abbaa qabeenyaati. Qalbiin goyduun Rabbirraa si fageessiti. Kanaaf ulamaa'ni waan jedhan namni hedduu qalbiin goge hedduun isaa osoo hin toobanne duniyaarraa deema jedhan. Sababni isaa wanti akka qalbiin goyde ittiin argituu qalbiidha. Isinuu goyde maaliin isii argita jedhan. Qalbiin maaliin goydi? Qalbii goydeef maaltu dawaadha? Sagantaa biroo keessatti wal agarra. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.